Dubartoota lama jechuudha. Osoo viizaa eeggatanii jechuudha biyya Arabaa dhaquudhaaf. Viizaa osoo eeggatanii viizaan isaanii dhufuu fi dinnaanii mana namaatti qacaramanii mana namaa osoo qacaramanii jechuudha Itoophiyaa keessa kaddaamummaa qacaramanii balaata isaatiin argitanii kan hiyyeessaa jechuudhaan tolu. Gabaa'ee nama gaddisiisa jechuudha carraan akkasii. Bornaa darba iddoo biraan dhaqa jedhanii osoo eeggatanii piroosasii xumuratanii balaadhaan lamaan isaanii jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haaluma wal fakkaatuun ammas obbolaan lamaan jechuudha. Balaa'uma kanaan kan isaan lubbuun isaanii darbee. Nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu hunduma keessanuu lafa jirtan hundumaatti. Ani nagaa kooti galata waaqaa ta'u baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Waan wal fakkaatu dubartoota 4 jechuudha. Waanuma wal fakkaatu lubbuun isaanii darbee jechuudha. Haala isaan itti du'anis haala lubbuun isaanii itti darbesi keessattuu warra piroosasii kana osoo eeggatanii akkas ta'an immoo baay'ee tokko na gaddisiisan jechuudha. Namni ammuma akkasitti amma yeroo akkasitti amma akkasitti gadi jedheenii jiraadha amma yeroo sana ga'utti jedhee yeroo waan hawwu sana waan barbaadu sana waan abjuudhaan argu waan hirriba malee eeggatu sana dhabee yoo aankaaku baay'ee nama gaddisiisa dhugaan siniin jedha. Egaa dubartoonni kun warreen piroosasii eegalanii kun lamaan isaanii piroosasii eegalatanii jiru. Isa booda piroosasii xumurataniiru garuu viizaan isaanii hin dhufnee fi viizaan isaanii jalaa ture jechuudha. Viizaa kana amma eeggannutti maaliif cal jennee teenyaa. Kanaafuu manuma namaallee haa ta'u dalagaa dalagachaadha. Viizaa keenya eegganna jedhaniitu mana nama tokkotti galan jechuudha. Egaa guyyaa sana hojii baay'ee hojjetaa turanii maatii baay'ee keessatti kan isaanii galan waan ta'eef guyyaan sun immoo akka tasaa ta'ee guyyaa boru xoomii ture guyyaa borumtaa isaa immoo xoomiitu hiikama jechuudha. Kanaafuu har'a galgala kana wanta baay'ee tokko dalagaa turan jechuudha. Nyaata bilcheessaa turanii maal godhaa turanii maal hojjetaa turaniitu galgalarra jechuudha. Kasala beektu hundi keessanuu kasala sana maal lamaan jedhamaree kasala sana kasala qodaa kasala maandajaa jechuudha. Kasala kan itti boba'u gara manaatti ol galchu jechuudha. Yeroonsaa ganna keessadha. Xoomiisa ganna keessaa beektu baay'een keessanii warri keessattuu ortodoksii taatanii yeroo sana keessadha jechuudha. Ganna keessa filshattaa natti fakkaata. Ganna waan ta'eef hin qorras waan ta'eef kasala sana fuudhanii gara manaatti ol galchuu jechuudha. Lamaanuma isaayyuu ol galchaniitu dadhabaniirus dagataniirus natti fakkaata. Achumaan hin rafanii kasala sana hin dhaamsine ofirraas maal hin goone isa booda gaasaanii kutaadhuma isaaniiti kan kaa'anii nuttaa ho'uudha natti fakkaata. Mana keessa nuufaa ho'isuudha natti fakkaata akka yaada isaaniitti. Garuu kasala sana isaanii yeroo muraasallee hamma taa'anitti ho'isanii ofirraas gadi hin baasne ofirraas hin dhaamsine osoodhuma akkana jedhanii kasalichis aara qaba natti fakkaata. Aarri suni mana sana keessa naannee lamaan isaaniiyyuu bakkuma tokkotti lubbuun isaanii darbee jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ijoolleen kun ijoollee ganaa bor iddoo biraa deemnee jireenya keenya jijjiirrannaa jedhanii eeggataa turanidha. Dhugaa nama gaddisiisa jechuudha. Wanta akkanaa seenaan akkanaa jechuudha. Garuu maal gochuu danda'u carraadha. Haaluma wal fakkaatuun immoo jechuudha. Isaan kun immoo obbolaa lamaanii baay'ee obbolaa lamaanii seenaan duraa xiqqoo tureera garuu adeemsi isaan ittiin du'an tokkodha. Wanti isaaniin ajjeese tokkodha. Kan biraa immoo isaan sunis dubartoota isaan kunis dubartoota isaan kun immoo obbolaadha jechuudha. Obbolaa lamaan mana nama tokko kireeffatanii kutaa tokko keessa jiraatu. Magaalaadhuma Finfinnee kana keessa lamaan isaanii obbolaadha. Mana
kutaa tokko keessatti galu mana kutaa tokko yeroo ta'u immoo kanatti ciistu sachuma kanatti qopheeffattu sachuma kanatti nyaattu sachuma hunduu achuma jiru mana kutaa tokko mana Finfinnee keessatti baay'ee cinqii waan ta'eef egaa dubartoonni kun lamaanii manuma isaan kutaama sana keessatti nyaata qopheeffatu kasalaanii isa booda baay'ee gaafa 15 kun gaafa guyyaa 15 ta'e fulbaana 15 jechuudha. Nyaata erga qopheeffatanii kasala kana ofirraan dhaamsine jechuudha jarrillee. Gaa maaliif akka dhiisan mana nuuf ho'isuudha ta'e hin beeku yeroo baay'ee magaala keessatti kasalli akkanumaan qabsiifama. Mana nuuf ho'isuu kasalli baqaa jedhanii miilla faatti maal godhatu miilla bukkee faa kaawwatu namoonni baay'een akkasidha. Ijoolleen kunis kasala achuma kaa'aniitu lamaan isaanii irrafan. Yeroo rafanitti yeroodhaa booda jechuudha. Kasalli kuni aara hin fixannee ta'a maal akka ta'e hin beeku. Maskootiin cufaadha balballi hunduu cufaadha ijoolleen rafaniiru. Booda gaa du'uun isaanii akkamitti barameelee gaafa 15 miti kun gaafa 16 immoo beeta kiristaanii deemu 16 beeta kiristaanii deemu waan ta'eef ganama deemu waan ta'eef hiriyaan isaanii kan isaan faana deemtu tokko itti bilbilti ijoolleen kun hin jiranii bilbila namni deebsu hin jiru booda maal ta'an jettee gara mana isaanii dhufte jechuudha qe'ee sana dhuftee seentee warri irraa kireeffatan warri qe'ee keessaallee uumaan beekan amma kana waan isin dhibu dhugaa dubbachuudhaafis isaanis kana shakkanis maaliifis shakkure hariiroo yeroo baay'ee kireessaaf kireeffatan hariiroo amma kana walitti hin qabu. Mana keerraa kireeffattaa hin seentaa hin bultaa hin baataa hin jiraattaa wanta gaafatamuufaa jara gaafachuun yoo sirra jiraate gaafatta malee hariiroo kottuu kana ta'e akkas ta'e maaliif akkas taate maaliif hirribaan kaane maaliif turte kana hariiroon hin jiru. Mucayyoon hiriyaa isaanii sun yeroo dhuftee balbala isaanii maal jettu wanti itti deebisu hin jiru balbala jennaan ijoolleen hin jirtu lamaan ishiiyyuu jechuudha. Adduma ciisanii sireedhuma isaanii sanarratti hafaniiru jechuudha. Isa booda gaa yeroo akkana ta'u warri qe'ee dhufanii maal jedhamee poolisiin dhufee maal yeroo manichi balballi banamee yookaan cabsamee ilaalamu ijoolleen lamaanuu hin jirtu. Bakka maal gochuun danda'ama reechi qaamni seeraa warreen dhimmisaa ilaallatu kuni warreen achi kaasuu danda'an achi fudhanii ragaa dookumantiidhaaf gara hospitaalaa geessan jechuudha. Argitanii tokkoon isaaniillee tokko baasuu hin dandeenye jechuudha. Kasalli baay'ee tokko amma kanatti humna qaba jechuudha nama balleessuudhaaf. Nullee nu mudatee beeka dhugaa waaqaa jechuudha. Waa'ee kasala kanaa nulleetu akka qoosaadhaaf manuma keessatti fayyadamnu. Yeroo itti kakuu laaffise jira jechuudha dhugaa waaqaa nurratti wallaalee namni garaagara qaba waan ta'eef dandamachuu irratti nama guddaaf ijoollee keessattuu ijoollee xixiqqoo kana araasii warra ta'an kunuufaa immoo hin danda'an dhugaa waaqa tasa hin danda'ani anuu argeetiin beeka jechuudha. Kanarra darbee immoo jiraallee quunnamee beeka jechuudha wanta akkasii osoo manuma kutaama tokkodha manuma kutaa tokko keessatti. Buna danfisanii obboleettii isaa faana jechuudha. Isheen kasala kana akkana gootee mana keessatti inni garuu taa'ee jira. Inni gaggabe jechuudha. Dhugaa waaqa gaggabsee kasalli dafaniitu gara mana yaalaa qaqqabsiisanii malee kasalli beektaa baay'ee tokko sirreessidha. Hin beekamu jechuudha. Mana cufaa keessattuu magaala kana keessa keessas haa ta'u bakka garaagaraa warreen guyyaa guutuu hojjechaa oolanii galgala fa'aa galanii yookaan ibsaan jiru hin badaa maal ta'a kanaafuu galgala keessa hojjetatu jechuudha. Ammallee biyyuma kana keessattuu baay'een isaanii warra mana keessa nama hin qabne warri gargaartuu fa'aa hin qabne halkanuu hojjetatu jechuudha. Sa'aatii 3 fa'aa booda hojjetatu jechuudha. Gaafa ibsaan jira gaafa ibsaan jiru. Maaliif deebi'anii hojii deemu ganamaan hojii deemu. Waan ta'eef galgala kana waaqa qopheeffachaa bulu jechuudha. Yeroo qopheeffachaa bulan kana immoo nuffuu danda'u, dadhabuu danda'u yookaan waan dhaamsan itti fakkaachuu danda'a yookaan irratti gatanii deemu dhugaa waaqa jechuudha. Kanaaf
beekamu garuu nama akkanatti fixachuudha. Qallaalee nama hin fixu. Yeroo tokko haadhaaf ilmoollee kasalli kun jechuudha. Haadhumaaf ilmoollee tu halkan faasigaadhaaf hojjetaa osoo bulanii jechuudha. Hojjetaa matu halkan sana hojjetaa turanii irraanfatanii jechuudha. Waan hundumaa irraanfatanii balbala ofitti cuccufanii haadhaa fi mucaanillee yeroo kasala kanaan du'an jira jechuudha. Kanaafi sireessi nama gaafata jechuudha. Booduma isaafuyyuu ammallee yeroo biyyattis galtan achittis teessattu mabraatii beqa gaazii istowaanaa sana fi kasalli kun gosni isaa tokkumadha. Baay'ee tokko jechuudha humni isaa. Na baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqa akkasitiin reeffi isaanii hospitaala akkanatti reeffi isaanii gali jechuudha. Obbolaa lamaan wal faana dhugaa waaqa maatiin jara maal akka jedhamu iyyuu ani hin beeku maal jedhanii akka amananii hin beeku. Ani ogum kasalatu isaaniin ajjeese jedhanii amanuu ta'ee waatu isaan akkas godhe jedhu ta'ee waaqni isaanaa jajjabeessu jenna.